hundinuu Ameen gammadnaan ililchinaanu hundinuu Yordaanoo sanaa yemmuu Ameen Nyoodu'aaf cubburraa yoo hiikamnu Ameen Fayyisaa keenya wajjin yemmuu deemnu Ameen gammadnaan ililchinaanu hundinuu Yordaanoo sanaa yemmuu ceenu Ameen Nyoodu'aaf cubburraa yoo hiikamnu Ameen Fayyisaa keenya wajjin yemmuu deemnu Ameen gammadnaan ililchinaanu hundinuu Yordaanoo sanaa yemmuu ceenu Ameen cubburraa yoo hiikamnu Ameen keenya wajjin yemmuu deemnu Yordaanoo sanaa yemmuu ceenu Ameen cubburraa yoo hiikamnu እናንተ ቀጥሉ ተከተሉና ኑ አታቁሙ ዝማሬ እየዘመራችሁ እየተዘመረ ይዘማሩ ይኸው ተነስተናል። አዎ ደረጀ ይኸው እየመጣ Stop.
इतनी गर्म Otumanu wa kayo
ለኛ መጠለያ ከሞት ወዲያ ለኛ መጠለያ ከሞት ወዲያ ለኛ መጠለያ ከአምላክ ጋራ ኑሮ እንደገና ከአምላክ ጋራ ኑሮ እንደገና Yes,
አንድ ጊዜ ሁላችንም የአባታችንን ሽኝት ላይ ስላለን እንዲያምርላቸው ለቴሌቪዥንም ለሚዲያም በዜና አገልግሎት ላይ ስለሚቀርብ የአማረ ነገር ለማቅረብ እዚህ ጋር ክፍተት እንዲፈጠር ወራ ስራንጅሩ ኢምባነቱዳ ፓይሮን ሚዲ ታጅቶን ይሮጉት ካሙለታ ይችዳ እግዚአብሔር ሁሉ ጊዜ ይመለካል። በሐዘንም በደስታም ሁሉ ጊዜ እግዚአብሔር ይመለካል። እግዚአብሔር ስም ብሩክ ነው። አሁን ባለበት መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር የዘላለም ሕይወቴ ነህ መጠጊያና አምባዬ እስከ ፍጻሜ እሄዳለሁ አንተን ተከትዬ መንገዴን ሁሉ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ እከተልሃለሁኝ የሕይወቴ ጋሻ እከተልሃለሁኝ የሕይወቴ ጋሻ መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር በመከራና በስደት በሚያስፈራው ነገር ላንተ ታምኜ ቆማለሁ በሕይወት እንድኖር የልብን ሰላሜንና ደስታ ለሰጠኸኝ ለአንተ ጸንቼ ልቆም አደራ አለብኝ ለአንተ ጸንቼ ልቆም አደራ አለብኝ መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር የሚያሰናክለኝ የለም ከክብር ስር ነጥቆ ማንም ሊወስደኝ አይችልም ከእጅ ፈርቅቆ ሰይጣንም ከአንተ ይለኝ ጥለኝ ቢሞክር ከአንተ ፍቅር በፍጹም ሊለየኝ አይችልም ከአንተ ፍቅር በፍጹም ሊለየኝ አይችልም መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር መንገዴን ሁሉ ጌታ ካንተ ጋር እስከ መጨረሻ ልጓዝ ጌታ ካንተ ጋር ደስታ እንደሌለኝ አውቃለሁ አንተ ገለለኝም ነገር ግን ስለሌለኝ ከርታታ ሆኛለሁ ግን እስከ ፍጻሜ ድረስ ካንተ ጋር ለተጓዝ በሰማይ ደስታ እንዳለኝ አውቃለሁ በሰማይ ደስታ ነው ሰናዩ ሙቴኑ ጆዱ አብቶ ፖራዩ ይጋምኑ ባይሳ ኬኛ ወጂዮ ሙቴኑ እንጋማና ለለችናኑ እንዴኑ sagalee waaqayyoo yerootti dhageenyu ta'a kaan samaalee baasee bira mudatu mataa ergaan isa lammaffaa boqonnaa afur lakkoofsa jaarraa kaasee dubbii sagalee waaqayyoo wal wajjiniin dhaggeeffannaa akkasidha. Yeroo dhiigni koo akka ibaayyuutti ibaafamu dhiyaateera. Yeroon itti ani jireenya
kanatti hiikamus ga'eera. Wal'aansoo isa gaarii sana dhaabadhee qabeera. Dorgommii koos raawwadheera. Amantiis eegeera. Kanaa achis gonfoon qajeelummaa anaaf kaa'amee jira. Gooftichi abbaan firdii inni qajeelaan guyyaa sanatti gooftichi anaaf in kenna. Ana duwwaaf otoo hin ta'in warra deebi'ee mul'atanitti dhufuuf isaa jaalatan hundumaaf in kenna. Daawit bara isaatti akka jaalala Waaqayyootti hojjete. Yommuu du'e abboota isaa biratti awwaalamee tortores. Dubbiin sagalee Waaqayyoo keenyaa kutaa lamaan amma dubbifanne kana namoota saba Waaqayyoo biratti iddoo guddaa qaban, namoota jaalataman, kakuu haaraarraa ergamaa Phaawulos Waaqayyo lafa kanarratti isa waamee hojii Waaqayyo isatti laatee seeraan akka ta'utti raawwatee xumura isaa irratti lafa kanarraa foonsaa kanarraa gargar ba'uuf hoggaa jedhu dhaamsa dhaamee darbedha. Kutaan lammaffaan inni dubbises kakuu moofaa keessatti nama jaalatamaa bara jireenya isaa hundumaa Waaqayyo birattis nama birattis waan gaarii waan qajeelaa nama hojjetee darbedha. Kanaaf ergaa guddaa lafa nuu kaa'anii darbaniiru. Gabaabaadhumatti saatii keenyatti fayyadamuuf mata duree akkas jedhu isiniif kennuun barbaada. Kaayyootti waamamaniif jiraatanii darbuu. Kaayyootti waamamaniif jiraatanii darbuu. Adoolessa 24 bara 2013 seenaa jireenyaa lallabaa wangeelaa Ijjiguu Malataa Ammasaa. Lallabaa wangeelaa Ijjiguu Malataa Ammasaa abbaa isaanii obbo Malataa Ammasaa fi haadha isaanii aaddee Kabbabee Daayyoo irraa godina Shawaa duraanii godina Shawaa duraanii Koonyaa Jibaatiif Maccaa aanaa Gindabarat ganda Koluutti ji'a Waxabajjii bara 1943tti dhalatan. Abbaan isaanii ijoollummaatti waan irraa du'aniif abbaa haadha isaanii obbo Daayyoo Jabaa biratti guddachuuf dirqaman. Umriin isaanii barnootaaf erga qaqqabeen booda mana barumsa qeesii jedhamee kan beekamu naannoo mana jireenyaa isaaniitti kan argamutti galanii barachuuf carraa argataniiru. Ittaan sun bara 1958 amma bara 1963tti barnoota idilee kutaa tokko amma 6tti jiru mana barumsaa Kaachisitti kan baratan yoo ta'u, bara 1963 booda gara magaalaa Ambootti dhufuun duraan mana barumsa sadarkaa lammaffaa Ma'araga Hiyoot Qadaamaawii Haile Sillaasee amma qophaa'ina Amboo kan jedhamutti bara 1964 amma 65tti kutaa 7 amma 8tti kan jiru baratanii xumuraniiru. Lallabaan wangeelaa Ijjiguu Gooftaa Yesuusin akka fayyisaa lubbuu isaaniitti amananii kan fudhatan bara 1961tti aanaa Gindabarat ganda Muka Diimaatti kan argamtu. Yeroo sana bakka mishinaroonni wangeelaa qubatanii turanitti waldaa kiristaanaa cuuphota wangeelaa yookaan wangeelaawit maxmaqaawiyaan wayim Baptist Church jedhamtee kan beekamtutti yoo ta'u, barumsa hundee kiristaanummaa erga baratanii booda bara 1962tti sirna cuuphaa bishaanii raawwatan. Bara 1963 booda
jireenya isaanii magaalaa Amboo taasifatanii barnoota isaanii ergatti fufaniin booda yeroo muraasaaf waldaa kiristaanaa Cuuphotaatti miseensummaaf tajaajilummaan qabamanii gahee irraa eegamu raawwachaa turaniiru. Onkoloolessa 30 bara 1966tti hafuura qulqulluun erga guutamaniin booda hojii wangeelaatiif waamichi gooftaa biraa isaan qaqqabnaan haal duree tokko malee garaa guutuudhaan of kennan. Baruma kanatti ji'a waxabajjii irraa jalqabee wangeelaaf fo'amanii ba'uun waldaa kiristaanaa amantoota mulu wangeelii Amboo jalatti qabamanii hamma bara 1967tti obboloota biroo faana ta'uudhaan faarfannaan tajaajilaa turaniiru. Bara sattaanutti jechuunis fulbaana 1 bara 1968 irraa kaasee yeroo isaanii guutuu hojii wangeelaatiif kennuun magaalaaf baadiyyaa toon jedhin tajaajiluu jalqaban. Bara 1968 amma 72tti ariyatamni wangeelaa gaggeeffamaa waan tureef waldaaleen kiristaanaa hedduu cufamuuf dirqaman. Kanarraa kan ka'e dhoksaadhaan manaa manatti yeroo isaattis ta'ee yeroo hin malletti tajaajiluu hin dhiifne. Barri sun tajaajilaa naafuuti amantootaafuu jireenyi amantii akka malee ulfaataa ture. Gochoota hamaa irratti raawwatame keessaa tokko dhaadannoo Abiyyotaawit Itoophiyaa wayim moot jedhiitii dhaadadhu ta'uu baannaan hinduuta jedhanii boolla keessatti qawweetti qabnaan Iyesuus wayim moot jechuun akka deebisaniif doorsisa irra gahaa ture irraas gooftaan akka isaan oolche seenaa isaanii galmaa irraa hubachuun hin danda'amu. Loltuu fi gootni wangeelaa kun otoo kanaan hin dhaabatin bara 1971tti sababa wangeela lallabuu fi barsiisuutiin himatamanii hidhaan ji'a 6 itti murtaa'ee amala sirreessaa Ambootti yookaan Karchallee jennee kan beeknutti obboloota biroo faana hidhamaniiru. Erga hidhaadhaa bahanii boodas bara 1972tti yeroo lammaffaaf qabamanii gandatti hidhamanii kan ture yoo ta'u guyyaa muraasaan booda akeekkachiisaan baanus hojii isaanii addaan hin kunne. Bara 1975tti labsiin tajaajila loltummaa yookaan beeraawi wuttidirinnaa labsametti duuluu qabda jedhanii gidiraa hedduurraan ga'aniiru. Diddaa isaanii kanarraa ka'uun magaalaa Amboo keessaa ariyatamanii akka bahaniif yaaliin hedduu irratti raawwatameera. Kanaafis obboloonni ennas turanii fi amma lubbuun jiran dhugaa ba'u. Lallabaan wangeelaa Ijjiguu Malataa wangeelaaf foomee haa ba'u malee yeroo sanatti mindaa dhaabbataa kan hin qabnee fi qallabni safaramuuf hin turre. Haa ta'u malee yeroo sanatti haala humna waldaa kiristaanaatiin birrii 5 kiisidhaaf jedhamee kan kennamaa turee fi booda gara birrii 30tti ol akka siqeef yaadannoo yeroo sanaati. Lallabichi kanaan hin dhaabbanne caalatti iyyuu tajaajila isaa guddisuuf bal'isuuf leenjii yeroo dheeraaf gaggabaaboo sadarkaa adda addaatti kennamaa ture irratti hirmaachuun beekumsaaf hubannoo macaafa qulqulluu irratti qabu gabbifachaa ture. Kana cinaatti nama dhuunfaa waldaa kiristaanaa magaalaa fi biyya keenya guutuudhaaf kan ta'u ergaa raajummaa Waaqayyo irraa dhaga'an dafanii saba qaqqabsiisuun irratti akka kadhatamuu fi araarri furmaanni Waaqayyo biraa akka dhufuuf ga'ee isaan irraa eegamu bahaniiru. Kabajaa fi
jaalala namarraa qabanirraa kan ka'een maqaa kabajaa gaashee jedhuun kan waamaman gootni wangeelaa beekamaan kun godina Shawaa Lixaa kana keessatti lallabaa fi barsiisaa wangeelaatiin isa jalqabaa ta'uun kan muudaman yoo ta'an waggoottan 46 darbaniif jechuunis bara 1967 amma bara 2013 hojii wangeelaa adaraadhaan itti kennan abbummaan ofitti fudhachuun dadhabbiif nuffii tokko malee fiixaan baasaniiru. Dhaloota hedduus bakka buusanii waan darbaniif isaan hin duune. Ameen. Caalattiyyuu ergama isaanii raawwachuun gaaddisa abbaa isaanii jalatti gara boqonnaa isa bara baraatti ce'an malee. Kanaaf hin gammannaa hin ililchinaa. Ameen. Ameen. Iddoowwan isaan itti tajaajilan keessaa muraasa isaanii ibsuudhaaf akka moggaasa ammaatti Shawaa Dhiyaa jalatti aanaalee jiran keessaa akka fakkeenyaatti aanaa Amboo, Tokkee Kuttaayee, Calliyaa, Dirreen Cinnii, Danji, Gindabarat, Hoolota, Ilfata, Jaldu, Meettaa Roobiif Walmaraatti waldaalee kiristaanaa argaman keessatti Shawaa Kaabaatti Fiichee, Shawaa Bahaatti Bishooftuu fi Adaamaatti yoo ta'u kanneen maqaa hin dhahamnes akka jiran beekamaa. Hojii wangeela facaasuu keessatti tajaajila umrii dheeraa dabarsanii fi ija buusaniif beekamtiif kabaja ta'e akka yaadatamuuf jecha waldaan kiristaanaa amantoota muluu wangeelii Amboo Carii sagantaa guddaa onkoloolessa 18 bara 2011 qopheessiteen iddoo sabni Waaqayyoo keessummoonni kabajaaf hiriyoonni tajaajila isaanii argamanitti goota wangeelaa jettee moggaasuun beekamtii kennitee fi akka boqotaniif haala barbaachisu hunda mijeessitee fi soorama baafteetti. Haala gaa'ela isaanii ilaalchisee haadha warraa isaanii aadde Askaalee Gammachuu wajjin Eebla 6 bara 1983 gaa'ela erga hundeeffatanii kaasee waggoottan 30 darbaniif wal faana jiraachuun ijoollee dhiiraa 2 durbaa 1 walumatti ijoollee 3 argataniiru. Guddisaniis sadarkaa gahaniin gahataniiru. Tajaajilaan gameessi kun dhibee irra turerraa kan ka'een hospitaalota mootummaaf dhuunfaatti yaalamaa kan turan yoo ta'u irraa hafuu kan hin dandeenyeef karaa ittiin gara gooftaatti deeman ta'ee fi dhalatanii waggaa 70tti adoolessa 22 bara 2013 addunyaa kanarraa gara boqonnaa lubbuu isaanii isa bara baraatti darbaniiru. Sirna awwaalcha isaanii maatiin, firri, hiriyoonni, ollaan, tajaajiltoonni wangeelaa, gaggeessitoonni waldaalee kiristaanaa, sabni isaan tajaajilan inni dhiyoo fagoo irraa dhufe hundi bakka argamanitti guyyaa har'aa jechuunis adoolessa 24 bara 2013 waldaa kiristaanaa amantoota muluu wangeelii Ambootti raawwatameera. Dubbiiwwan isaan caalchisanii yeroo hunda waltajjii gubbaarratti dubbatan keessaa kan hin dagatamne yaa saba koo kan jedhuuf qulqullummaadhaan Waaqayyoodhaaf jiraachuudhaaf kutadhaa baati kan jedhu ittiin kan yaadatamanii fi yeroo hunda qalbii namoota amananiif gooftaa duukaa bu'anii biratti kan hin dagatamnedha. Kanaaf tajaajilaan guddaan kun hin duune ammallee lubbuun jira. Ameen. Ameen. Dhumarratti ennaa fayyaan jiranittis ta'ee erga dhukkubsatanii booda nu wajjin dhaabachuun deeggarsa barbaachisu hunda kallattii garaagaraatiin kan nuuf taasiftan hundaaf galata guddaa isiniif kan qabnu ta'uu ibsuu barbaada. አለኛል ይህን አጫውቶኛል። ዛሬ አሁን የውስጡ ታሪክ ሲነበብ ገርሞኛል።
እንግዲህ ወንጌላዊ እጅጉን ለ42 ዓመት በላይ አውቀዋለሁ። ማወቅ ብቻ አይደለም፣ እነዚህን ዘመናት በሙሉ አብረን ነው የኖርነው። የምናገራትን ነጥብ ብቻ አስቀምጬ አቆማለሁ። ወንጌላዊ እጅጉ በወንጌል አላፈረም፣ ባመነው ጌታ አላፈረም። ወንጌል በሚያሳፍርበት ጊዜ ሕዝብ፣ ወገኖቻችን፣ ዘመዶቻችን ጭምር ወላጆቻችን ጭምር ባፈሩብን ጊዜ፣ ባሸማቀቡን ጊዜ፣ ባገለሉን ጊዜ በወንጌል አላፈረም። በወንጌል እንደኮራ በጌታው ሳያፍር ነው ጊዜውን ያሳለፈው። ሁለተኛ ወንጌላዊ እጅጉ በወንጌል ጥሪው አላፈረም። አብረን ታስረናል፣ አብረን ተገፍተናል። ያው መርማሪዎቻችን እንዲህ ይሉታል፣ ስራ ምንድን ነው? ወንጌላዊ ምንድን ነው? ወንጌል የሚሰብክ። ይህን ስራ ተውና ሌላ ስራ እንሰጥሃለን። አላደርገውም። ወንጌል አንዳንድ ጊዜ ክርስቶስን ማመን ማንም አይከለክላችሁም ይሉናል። ነገር ግን ወንጌል መስበክ አትችሉም። እኔ ወንጌል ሳልሰብክ መኖር አልችልም፣ አላቆምም። የማቆመው ስራ አይደለም፣ እንዳቆመው አይደለም የተሰጠኝ። አስቡት፣ በዛ ጊዜ እንደ ዛሬ አይደለም። ምናልባት የዛሬ ሰዎች ላይገባን ይችላል። በዚያ ከባድ ዘመን በጥሪው አላፈረም። ነገር አላውቅም፣ ይቸግረኛል። ፓስተር ቀጥታ የወንድማችንን ሁኔታ አስቀምጧል። ደበሌም አሁን የተናገረው ይሄው ነው። ወንድማችን እጅጉ ጋራ የዛሬ 43 ዓመት ነው የተዋወቅ ነው። በ1970 ዓመተ ምህረት ለአገልግሎት እዚህ ተልኬ ነበር። ያገኘሁት ዘመድ በወንጌል የሚያጽናና የሚያበረታ እጅጉ ነበር። በዚህች ከተማ ምንም እንኳን ችግር ቢኖር የምንገናኝበት ስፍራ ነበር፣ እንገናኛለን። ትልቅ የወንጌል አርበኛ ነው። ወደ ኋላ የማይመለስ የያዘውን ነገር የማይለቅ እውነት ነው። እኔ ለመምከር ሞክሬያለሁ አንዳንድ ነገር እንዲያደርግ፣ ነገር ግን አይደለም፣ ጊዜን ይወስድብኛል፣ የአገልግሎትን ጊዜ ይሻማኛል፣ ስለዚህ አልፈልግም፣ እግዚአብሔር የወደደውን ያድርግ የሚል ሰው ነበረ። ለወንጌል ወደ ኋላ የማይል ወዲያና ወዲህ የማይል ቀጥታ ተልእኮውን በትክክል የፈጸመ ሰው ነው። ውሸት የሌለበት እጅጉ የሚጠላው አንድ ነገር አለ። ኃጢአት የሰራውን ሰው አይወድም፣ በጣም ይጠላል። ከሱ ጋር መገናኘትም አይፈልግም። ኃጢአተኛውን ሰው በደል ፈጸመ የታወቀበትን ሰው አይቀርበውም። ይሄ ደግሞ ወደ ንስሐ ወደ ጽድቅ እንዲመጡ ሁልጊዜ የሚናገረው ይሄ ነው። ሐምሌ ነበር የተገናኘ ነው። የዛሬ 70 ዓመተ ምህረት በ1970 ዓመተ ምህረት ሐምሌ ላይ ነበር። ሐምሌ አመሳ አካባቢ ነው እጅጉን ጋር የተገናኘ ነው። ከዛ በኋላ ግን አብሬን ስንጓዝ ስንገናኝ ስለ ጌታ እናወራ ነበር፣ እንበረታ ነበር፣ ያበረታን ነበር። እውነት ነው። ድካም አለ፣ ችግር አለ፣ ስደት አለ፣ መጠላት አለ። አንድ ሰው ሲሞት ክርስቲያን ከሞተ ይጸየፋል። ያንን እንጠራራለን። የአብያተ ክርስቲያናት መንፈስ መቼ ነው ተመሰረተው? በእጅጉና በእኛ ውስጥ ነበረ። እኔ እሺ ገለኒ ዋቀዮ ፋተው ገለኒ ዋቀዮ ፋተው ጉያን ኩኒ አና እስኒፍ ጉያ ገዳምቲ ጉያ ገመቹቲ ጉያ ዋቀዮን ባቂስ ደገለቴፈኑዳ ገለኒ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፋተው አኩመ ጀዳሜ ወንጌላዊ እጅጉኒ ጀግና ጎተ ወንጌላት አሙማ ዱበኑ ከና አጥናቱ ወጋ በረኮደ ሰገል ጃተሚ ቶርባ በረን ጩባቤ ጨልቀበ ወንጌላዊ እጅጉ ወጅን ተጃጅለ በረምሰጎ አምቦረት ፍጤ ወጅንን ባድያፍ መጋለ ከሰከ ደነ ተጃጅለ ወንጌላዊ እጅጉን ነማ ቤለ ደንደው
ወንጌላዊ እጅጉን ነመ ቀጀሉማፍ ትራቱን ወንጌላዊ እጅጉን አልወተ ገረ ወንጌላት ጎተ ፍዱን ገለኒ ዋቀዮ ፋተው ፈከኛ ጋሪ ታዬ በከት የሞባይሉም ጀባዳ ዋቀዮ ጅራ ቦሩ ከን ጫሉ ትጨና ዋቀዮን ተጃጅለ ሊርቡን ቦቱማ ደጀደ ኑይፈቴ ኑቀጀልቼ ወጅን ከንታጀጃለ ወንጌላዊ እጅጉን ቤከማ አልወተ ከናፍ አኩማ ጀዳሜ yeroo tokko asitti walga'iin guutuu wangeelaa warra yeroo guutuu waamamanii manni kun guute nama 300 ol ta'anii garuu calqabarratti yommuu isa wajjin tajaajillu akka ambootti namni yeroo guutuu kenne nama 3 nuti isaan dura garuu qobaasaa ture wangeelaa jiruun sanaan booda paastera Lamaaram ana wajjin tajaajilaa ture baadiyyaa magaalatti wal qabanne jabaadhaa nuun jedhe beella toosan dhaabiin daarra toosan dhaabiin lolli karaa siyaasaa yookiin karaa dargii kan san dhaabiin fuuldura deema wangeelaa jiruun nama fuuldura deemee karaa namatti argisiisuudha wangeelaa jiruun nama gorsuudha wangeelaa jiruun nama xinnaadhaan wangeelatti jabaadhu jedhuudha wangeelaa jiruun dhugaasaan sinitti cubbuudatti nama jennoo qabuudha wangeelaa jiruun qajeelummaaf nama dubbatuudha wangeelaa jiruun ergaa waaqa biraa fide otoon dabaliin otoon hir'isiin raajii haa ta'u lallaba haa ta'u kan dabarsuudha wangeelaa jiruun egaa wangeelaa jiruun bu'aa nu buuseera har'a yerootti boonnu miti dhaloonni amma kanaa warri yeroo guutuu faarfatoonni karaa isaatiin maddi karaa isaatiin kan dhufeera nan beekaa mulu wangeeliin ennaa hundooftu sana keessatti maalii maabeeloftaa kootu waldaa biraatti galli jedhamee gaafatameera wangeelaa jiruun hin galu beela'us beela'een du'a malee du'us nama waalama malee beelaaf waldaa koos hin jijjiiru iddoo biraas hin galu jedhee kutataa kan darbee wangeelaa jiruun kanaaf wangeelaa jiruun dhalootaaf waa buusee darbee firii buusee darbee nu buusee darbee nu ijaaree darbee nu fakkeenya gaarii ta'ee darbee kanaaf ani sinii dhaamu akkuma abbootii amantii tokko kan sinii dhaamu duukaa wangeelaa jiguu buutanii duukaa wangeelaa jiguu buune beello too sinin dhaabin eebachuu too sinin dhaabin rakkinni dhuunfaa keessaniif keenya otoo nun dhaabin wangeela kana galmaan haa geenye yoo isa galmeen geenye karaa isaarra deemnee akkuma Phaawulos Ximotewosiin jedhe yaa ilma koo yaa Ximotewos rakkina fudhachuudhaaf akkuma loltuun tokko isa duulchise isaaf galma ga'uu barbaadutti nafaana dhibbina fudhadhu jedhe wangeelaa jiguun baay'eedhaaf fakkeenya ta'eera egaa irraan baay'isu wangeelaa jiguu duukaa deemnee wangeela imaanaan nutti kenne kana galmaan haa geenyu dhaloonni qulqullummaadhaan waaqa sodaachuudhaan galmaan haa geenyu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa sinin jedha mee wangeelaa jiguu miti waaqayyo isa wangeelaa jiguu nu dhalee karaa isaa dhalannee harka keessa walitti buusaa waaqayyo galata fida. itti dabalee kan xinnoo dubbadhu haati manaansaas dhugaa himuuf miti goota wangeelaati askaalee isa wajjin dhaabbattee bukkeessaa dhaabbattee dugda ishii hidhattee wangeela galmaan ga'uudhaaf askaaleedha kan iddoo guddaa hojjetu askaaleen goota amantii wangeelaati ammallee dhugaa dubbachuudhaaf beellennaa jiru rakkinnennaa jiru eegs jettee ifattee jabaadhu jettee hennaa inni dhibame hennaa inni asfiin dhibamu bukkeessaa dhaabbattee waan barbaachisu fidee wangeela kana galmaan kan ga'e obboleettii keenya askaaleefis immoo waaqayyo biddila ishii haa deebisuuf dhalootaaf fakkeenya gaarii taateetti askaalee dubartoonni kanaan booda dhuftanis wangeela keessatti akkuma askaalee bukkee warra abbaa wangeelaa bukkee warra tajaajilanii dhaabbattanii galmaan akka geessan imaanaa koo adaraan sinitti kenna ammas ulfina waaqayyoo fidaatiin ani fidee. Wangeelaa Abbabee gooftaan isaan haa eebbisu daqiiqaa tokko waa'ee obboleettii keenya askaalee ባለፈው ሐሙስ ወንጌላዊ እጅጉ ወደ ጌታ መጨረሻ ግኝት ላይ አራቱንን የሙሉ ጊዜ አገልጋዮች ደሳቸው እንደው ፕሮግራም ይዘን በየቀኑ ሄደን እንጠይቃቸዋለን እናጽናናቸዋለን ብለን ፕሮግራም ሐሙስ ማለዳ ከተነጋገርን በኋላ አራቱንን ከሳተን ስንሄድ በጣም አሟቸዋል። በጣም የገረመኝና ልቤን ነካኝ እንድታቁ ነው የተከበሩ ውድ እህቶች በጣም ያመማቸው መጨረሻው ጋሽ እጅጉ ወደ ጌታ ሊሄዱ እሷ ናት እኛን ያጽናናች ተውት እንዳታለቅሱ ሁሉንም ነገር ከኛ ጋር ሆና እንትን ያለችው እሷ ናትና
እኔ እንዲህ አይነት ልብ እግዚአብሔር ለእህቶች ይስጥ። ቦይና tokkoon keessan akkam boonye ijoolleen hin jeequun boyina wanta sirreessun ማስተካከል ያለብን ነገር እናስተካከል ብላ ሁሉንም ትናደርገ። እንዴት አይነት ልብ ነው! ወንጌል የገባት እህት ናት። የሰማይ ንጉስ እግዚአብሔር ይባርካት። አሜን። የመጨረሻ ምስክርነት ሳይሆን እንደ ጨሪ ሙሉ ወንጌል ቤተክርስቲያን ጋሸጅጉ የአምቦ ጨሪ ሙሉ ወንጌል የለም የሙሉ ወንጌል አጥቢያ አገልጋይ ናቸው ነበሩ። ፓስተር የቤተክርስቲያናችን ፓስተር ጠቅላላ አድርገው መልእክት ያስተላልፉልንና እነዚህ የተከበሩ የሙሉ ጊዜ አገልጋዮች በጣም ዋጋ ከፍለዋል። ገቲ ጉዳ ባሰን በሪአልካም ቡካ ከበቀደም ጀምሮ እግዚአብሔር ይባርካቸው። በከተማ ውስጥ ያሉ ሙሉ ጊዜ አገልጋዮች በዚህ ፕሮግራም ስኬታማ እንዲሆን ዋጋ የከፈሉ መጨረሻ ላይ እነሱ ናቸው ፕሮግራሙን የሚዘጉልን ማለት ነው። አሁን ፓስተሩ ጠቅላላ ያለ መልእክት ይነግሩንና ከዛ በኋላ የሙሉ ጊዜ አገልጋዮች ከወንድማችን ዶክተር ዘካሪያስ ጋር ወደዚህ ይመጣሉ ማለት ነው። akkuma seenaan jireenya isaanii ibsuu fi namoonni hedduun dhugaa ba'anitti abbaan keenya hojjetaa wangeelaa Ijjiguu Mulataa jireenya kiristiyaanummaatiinis tajaajilaanis fakkeenyummaan guddaan kan irraa mul'atu nama hundaaf kabaja kan qaban waan hunda keessatti ulfina waaqayyoof kan inaafan naamusni tajaajiltummaa dhugaa kan irraa calaqqisu turan. hojjetaa wangeelaa Ijjiguun anatti haa tolu jireenya koon qajeelfadha utuu hin jedhin ofii miidhamanii waamicha isaaniif jiraachuu guyyaa hunda yaada mootummaa waaqayyoo qabatanii deddeebi'uu isaanii nama isaan beeku hundatu dhugaa ba'aaf. ጠቅላላ ፕሮግራማችን ከሙሉ ጊዜ አገልጋዮች ጋር waaqayyo sinaa eebbisu akka geggeessaa lamaffaa jiruun beekna garuu sagantaa guddaa waan ta'eef sagantaa televizyinii dhiyaatu waraabbiin suur sagalee godhama waan jiruuf isaaf dheeressaa jirra. abbaa guddaadha kan boqotanii አሁን የአበባ ጉንጉን የምናስቀምጥበት የስነ ስርዓት ጊዜ ላይ ደርሰናል። እዚህ አካባቢ ሰዎች እንድትሰለቁልን በጌታ ፍቅር ጠይቃለሁ። መንገድ እዛ ጋር ይከፈት። የቀብር ማስፈጸሚያ ፕሮቶኮል ከአዲስ አበባ የመጣችሁ እንድትዘጋጁ በተራ አራት የአበባ ጉንጉን ተዘጋጅቷል። በቤተ እምነት ደረጃ ከክልል ቢሮ ጋር በመሆን ከዛ የአምቦ ጨሪ አጥቢያ ቤተክርስቲያን የአምቦ ከተማ አቀፍ ሙሉ ወንጌል ሙሉ ጊዜ አገልጋዮችና ቤተሰብ የአበባ ጉንጉን ያስቀምጣሉ። እኔ በምጠራቸው ተራ ይመጣሉ ማለት ነው። የመጀመሪያ ከ30 ዓመት በላይ በትዳር አብሮ የቆዩ የትዳር አጋራቸው የሆኑት በምስክርነት ተዘከረላቸው ውድና መልካም ባለቤት ሆኖ እስከ ሕልፈተ ሕይወታቸው ድረስ ከጎናቸው ቆሙ። ቤተሰቡን ወክለው ወይዘሮ አስካለ ገመቹ የአበባ ጉንጉን እንዲያኖሩልን እጋብዛለሁ። ወይዘሮ አስካለ ገመቹ የአበባ ጉንጉን አኑረዋል። በመቀጠል እኛ አባት የኢትዮጵያ ሙሉ ወንጌል ወንጌላዊ ናቸው ብንል አናፍርባቸው። ምክንያቱም ከሐረር ሙሉ ወንጌልና ከይርጋ ጨፌ ሙሉ ወንጌል ጋር አንድ ዕድሜ ያላት የአምቦ ቤተክርስቲያን የመጀመሪያዎቹ አካባቢ ወንጌላዊ ናቸው። ስለዚህ በቤተ እምነት ደረጃ የቦርድ አባል የሆኑ ፓስተር በላቸው ወርቁ በዚህ መካከል አሉ። ይቅርታ በላቸው አለሙ ከመካከላችን አሉ። ከዛ ከሳቸው ጋር ደግሞ የክልላችን ፕሬዝዳንት የሆኑት ፓስተር ብርሃኑ ታረቀኝ አሉ። ሁለቱ በጋራ የሆኑና የአበባ ጉንጉን ያኖሩልናል።
እሳቸውን ከአስተማሪ ግርማ ጋር አጅበን ወስደናል። በመቀጠል ኦኬ ፓስተር በላቸውና ፓስተር ብርሃኑ ወደ ስፍራ ይመለሳሉ። በመቀጠል የአምቦ ጨሪ እስከ ሕልፈተ ሕይወታቸው ድረስ በዛ አጥቢያ ቤተክርስቲያን ውስጥ አገልጋይም ሆኖ እየኖሩ ስለነበር የቤተክርስቲያኒቱ መጋቢ ፓስተር ተሰማ ወርቅነህ የአበባ ጉንጉን ያኖሩልናል። ፓስተር ተሰማ ወርቅነህ አኑሯል። እናመሰግናለን። በመቀጠል የአብሮ አገልጋይ የነበሩ የእግዚአብሔርን ወንጌል የጽድቅን ወንጌል የዘላለም ሕይወት የሚገኝበት ወንጌልን አብሮ ያገለገሉ የወንጌል እሳት የያዙ የወንጌል ጀግኖች ዛሬም እኛ ከእናንተ ጋር ነን፣ ወንጌል ይዘን እንቀጥላለን፣ አንሸቃቀጥም፣ በቅድስና በጽድቅ የእግዚአብሔር መንግስት እንሰብካለን ብሎ ፊት ለፊታችን የቆሙት የአምቦ ሙሉ ወንጌል አብያተ ክርስቲያናት ሙሉ ጊዜ አገልጋዮች በመወከል የፓስተር ጉቱ ሽፈራው ወደዚህ ወጥቶ የአበባ ጉንጉኑን ያስቀምጡልናል። ፓስተር ጉቱ የክልልም ቦርድ አባል ናቸው። ፓስተር ጉቱ አኑሮልናል። በመጨረሻ የአባታችን የወንጌል አርበኛ የወንጌል እጅጉ መለታ የጥንት ጓደኞች የቅርብ ጊዜ ወዳጆች ቤተሰብና ምእመን በሙሉ እንዲህ አይነት በአማረ ሁኔታ ዝናብም ሳይኖር ደስ በሚል ሁኔታ ስለተሳካልን አባታችንን በክብር ስለሸኘን እግዚአብሔርን እናመሰግናለን። ቀጥሎ ያለው የቀብር ስነ ስርዓት ስላለ 2 ደቂቃ ዝማሬ ያቀርቡልናል አገልጋዮቹ። ልክ እነሱ እንደጨረሱ የሁለተኛው የታችን ሻኖ ገብረ ጻድቅ ታሪክ የሚነበብበት ጊዜ ይሆናል። አሁን ቀጥታ አገልጋዮቹ እዚህ ጋር ይመጣሉ። እዚህ ካቦ ነው ቆሞ የሚዘምሩት። 2 ደቂቃ ይመጣሉ ማለት ነው። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Ilile
karade majirta biyike asmiti agara nipati budoke lafati karade majirta biyike asmiti Sion guba naba gaftoko midake Gamada idille nam farsita emorgito biyake adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti Sion guba naba gaftoko midake Gamada idille nam farsita emorgito biyake adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti Sion guba naba gaftoko midake Gamada idille nam farsita emorgito biyake adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti adara nipati godoke lavati karade majirta biyike asmiti Olessa keenya Gelaawi Jiguu Malataa guyyaarraa kaasee maqaa abbaa maqaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkoon akka sagalee waaqayyoo jedhu irratti raawwanneerra.
Thank you.